waan hin qabneef jechuudha. Sangaa nama biraa waliin walitti qamadamee qotuudhaaf waamaa hin qabu. Kanaaf ofumaa isaa bakka sangaa tokko seenee sangaa nama biraa waliin qota jechuudha. Namni wayii isaa argeeni rifate maal namni sangaaf sangaa waliin qamadamee lafa qota malee namaaf sangaa walitti qamadamee hin qotu jechuudha. Kanarraa kan ka'e maal jedhee namichi isa arge maali jedhee gaafateennaan kunis hin darbaa jedhe namichi. Kunis hin darbaa jedhe. Haala kanaan namichi tattaaffii kana keessa dabarfatee bakka guddaa gahee yeroo biraa la dhufu namichi inni sila arge bara waggaa muraasaan dura nama tokkoon asitti arge. Namichi sun sangaa waliin of galchee qamadamee waliin lafa qotaa ture. Maal ta'ee dubbiin nama sanaa jennaan hin dhageenye hin bari. Namichi sun jabaatee nama guddaa ta'e mootiin biyya kanaa bari isaa ammaa jedheen. Baay'ee rifatee dinqisiifatee nama kanas arguun qaba jedhee itti dhaqeetu. Haala nama kana dhaqeetti arguu yeroo kanatti bakka kanaatti sangaa waliin si lafa qotuun si argee jedhee itti kaaseennaan namichi maal jedhee kunis ni darbaa jedheen. Haala sana sangaa waliin qotaara. Amma mootii biyyaati kunis hin darbaa jedhe. Yeroo biraa ammas namichi kun deemee yeroo ni deebi'ee dhufu namichi sun du'ee mootummaan sun harkaa fudhatame namichi sun qabarameera jechuudha. Qabriisaa bakka itti awwaalame dhaqee daawwadha jedhee ala dhaqee ilaalu qabriisaa irrattis maaltu barreeffame kunis ni darbaa kan jedhu irratti barreeffamee jira. Achumaan namichi immoo kun immoo maal jechuudha? Haala sana rakkinni kun darbee wanni biraa dhufaa sunis hin darbaadha. Kun immoo maal jechuudha jedhee baay'ee dinqisiifate. Yeroo biraa ammas ala ni deebi'u mee qabrii nama sanaan ziyaara jedhee alatti dhufu karaa abbaa hidhamee qabriinis bakka sanaa fuudhamee lafa duwwaa jira jechuudha. Jirama kana keessatti gaaf duraa sangaa waliin qotaa ture. Achiin booda mootii biyyaa ta'e. Achiin booda immoo awwaalamee qabrii keessa seene. Achiin booda immoo qabriin sun karaatti tolfamanii karaarraa fuudhame jechuudha. Jireenyi biyya lafaa kun haala adda addaatti jijjiiramaa jiraata jechuudha. Kana hubachuun barbaachisaadha. Har'a wanna rakkina ta'e sanatti mul'achuu danda'a. Bor immoo kana kan caalutu dhufa jechuudha. Haala kanaan hamile keessan jajjabeessuun barbaachisaadha kan jedhu jedha. Asirratti dhaamsan dhaammadhu maalii akka nama mana kana keessa qubatee jirutti. Maaltu jara barbaachisa kan jedhu waa hedduu isin barbaachisuu danda'a jechuudha. Garuu hamma dandeenyus reefis mana hidhaa waan bahaa jirrus mee warra kanaa kitaaban an barreesse keessaa mana hidhaa taa'ee san kitaaba sadii barreesse. Kitaaba sadanuu maxxanfamaniiru. Sadi keessaa kitaabni an barreesse tokko afaan Oromootti kan hiikame jechuudha. Xiqqoo muraasa gara 45 sinii fideera. Wal harkaa fufuudhaa kitaaba kanas dubbisaa jechuudha. Dabalata asirratti maalin jedhaa kanaaf maqaa wallaa sochiinuu qabsoo akka biyya kanaatti mirga amantaas haa ta'u mirga sabummaas sabaas haa ta'u mirga biyyaas haa ta'u karaa kamiinuu uummanni biyya kanaa hawaasni biyya kanaa sadarkaa tokkotti jijjiiramuu qabaa uummanni bilisummaa argachuu qabaa kan jedhu namni kallattii adda addaatiin karaa siyaasaatiin karaa amantaatiin karaa adda addaatiin namni qabsaa jira jechuudha. Nu gaafa dura jalqabnu akkuma isin odeeffannoo qabdanutti mirgi uummata keenyaa biyya kana keessa jirku karaa amantaatiin wanni jiru sirraahuu qabaa rakkin hiikamuu qabaa kan jedhurraa qabsoo godhaa turre. Qabsoo sanaan boodammoo mana hidhaatti seenuu keenyas amma ta'e odeeffannoo hinuma qabdu. Kanaaf maqaa koree fala barbaaddu musliimaa sochoonee waliin hidhamne obboleeyyan keenyan afuran kanaan. Xiqqoo taatus akka reef mana hidhaatii nama bahu taatus mallaqa bicuu wayii jirti bakka bu'aa keessanittan kennadhaa jechuudha. Sirbuu qarshii 10,000 hedduus miti. Wanni wajjin barbaachisu.